Hello. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بقى دفتن بابا. بقى نايك ده تسيروني كيس بقى نايك ده ما شاء الله. أكم نوجرتني. ربي قال لنا قاو كان منجرا. فيان كوا كان. عمري نوريرة دعم اللي. آمين. مالك هسوات ورد جيفتني جرتني. أيه أجاين جرا. يا وشيطاني تكمل يا رول إنه بوفتة ترتلت فكاته. isin abbaa kiyyaa dirqama kabajaa isinii godhuu qabaa nama abbaa kiyyaa oliiti waan feetan jettanii illee nu rabsitan nuti ilmaan keessan waan feetan nu godhuu dandeessan nu ajjeesuullee waan feetan soo akka dhiifama uummata irra naa gootanii waan isinitti balleesseef wanti an dubbadhe hundi badii kiyyaa badii koo kaafadhee jira haasa'u san keessa isinii arrabsinii namatu fidee walitti nu buuse malee afaan isin arrabsuun illee hin qabu jechuma jechaa ibsee waan isin keessatti akka isin mufachiise hin beekaa dhiifama guddaa isin gaafadha. Galatoome majoo kiyya bareeduu kiyya anis abbaa kiyyuu miti akaakayyuu keen ta'a dhiiguma abbaa kutii keessanii akaakayyuu keessanii gosa keessanii saba keessanii baasuufan olii gacee malee waa mindaa barbaadeenii miti ammallee rabbiin umurii dhise haadheeressuu nama biyya abbaa keetiitti galee bultii isaa ijaarratee ilmoo isaa argee dhungatee jiruu jireenya biyya abbaa keetiitti galtee jiraattu cinqii tokko malee rabbi si haa godhu umurii keessan malee biyya ormaa keessatti baatanii bifa adda addaatiin alagaan isinitti taphachaa isin arrabsaa isinii babbareedoo ilillifa fakkaatan kan akkan taanetti jiraachuun keessan baay'ee nutti dhagaamee hireen isin mudannes ilmaan keessan mudatiin jenne olii gacechaa jirra kanaafuu ammallee umurii dheeradhu ammallee akkamanuma nama beekee hangafa abbaa miti hangafa saayyuu hangafa miti quxusuu saayyuu kabajee yootti balleesse dhiifama gaafatu rabbi si haa godhu ana qofaa miti ummanni keenyallee sababa kiyyatti itti mufattan sabni kiyya amma na jaalattanis amma na kabajanis ilmoon keenyas balleessite jettanii amma loltanittis dhuguma akkuma ishiin jette Dr. Angaasaa Mustafaa Jaarraa qeerroo Oromiyaa akka ajaa'ibaattiidha qeerroo anatu booda dadhabeetti cufeeyyuu namni dura natti seenee waan kana natti kaaseesaa hayyeen jedheen uumaan jenne Mustafaan immoo viidiyoo yoo ni dalage Dr. Angaasaan immoo naafuu bilbilee yoo ishiin rafuu baatte halkan gara sa'aa jahaati moo sa'aa torbaa natti fakkaata sittan deebi anaan jedhe maani waa takka fixadheen jeeni kanaaf maali seexanatu jira seexanni waan xiqqoo ishii barbaada anis waan inni daafuu raafii ta'ee dafee butamuuf ani nama du'ee gale ekeraa waan ta'eef ilmaan kiyya kun homaan beektu jala deemee barsiisuun qabu yoo waan fedhannaan jedhanis guyyaa tokko inuma baratanii jechuufan isin jala deemee isin tuttuqee kunoo amma oromoon qulqulloonni ilmaan abbaa gadaa ilmaan abbaa tokko haadha tokko amma wal qulqulleessanii kan kees fira ta'uu isaanii kan kiyyas fira ta'uu isaanii akka saba isaaniitiif uummanni Oromoo cinqamanii fi rakkoo nurra ga'e kan akka gamtaadhaan ofirraa buusuudhaaf hundumtuu cinqamaa jiru agarsiisanii uummanni keenya bakka jirtanitti kabajaa qabdanii galata qabdanii galatoomaa walii sheer godhaa ilmoo koo hundi keessanuu ilmaan keenya ijoolleen kun homaan beektuu dhaloota qubeetii burraaquu taphachuu malee yeroo akka feeteetti taphattutti biyya ormaatti jabaatee warri biyya qabu kunoo biyya isaa kabachiifatee soban beeku nama tuquun beeku seeraan kabajaan naamusaan jiraatan nuti sotoo biyya qabaanne har'a biyya keessanitti ilmaan babbareeduu dhaltanii barsiifattanii makiinaa bareeduun deemtanii biyya keessanitti deemuun otoo isinirra jiru biyya ormaatti jiruu jireenya biyyatti dhalannetti jiraachuu dadhabne adda facaanee sunuu biyya ormaa sanattuu jiraachuu dadhabne obboleeyyan keenya waan guddaa jiran hundi keessanii agartanii kanaaf ammas jabaadhaa rabbi ishi abbaa kiyya umriinaa dheeradhaa irra deddeebi'ee dhifa. Fiixaadhe si qofaayyuu miti hiriyoota kee ganamallee Jaafar irrattis rabbi isaa kabajuu innis edas na dubbise akkumatti na dubbiste atis kaleessallee na dubbiste ta'anatu aarees jalaa kaasuu didee
natti deddeebistee si jettirratti cufee natti deddeebistee sirratti cufee maaliif waaranaare si deebi'ee amma saaree waan biraa jedhee si arrabsuun feenuufan sirratti cufee sirratti cufuu kootillee tuffii miti dhiifama naa godhinsiin jedha. Kanaaf jabaadhaa ammallee nama hammeenyaan isinitti deemu nama tuttuqu diina hedduu qabna. Kan nu keessa taa'ee afaan keenya dubbatee aadaa keenya baratee amala keenya baratee waggaa 150-60 nu keessa jiraatee dhiigdi isaa irraanfatame nu keessaa gad taa'ee har'a maqaa naannoo adda addaatiin nu tuttuqee nu duchiisee hiree amma arganne kana duubatti deebisuuf nurratti dalagaa jira. Kanaaf isin qeerroon jabaadhaa wal qabadhaa wal ijaaraa isin faan giruupii bareedaa qabdanii yeroo hunda isin jalas bu'aan ture eenyu Jaafar jalas bu'aan ture yaada ameenyaan qabdanii yoo namni isin arrabsillee deebisaan kennitanii amma immoo sana daranuu kaan yoo dogoggoreellee walitti bu'an namoonni biraallee hiriyoonni keessan akkasumatti jila deemaa wal araarfadhaa dhiifama walii godhaa. Namni yoo dhiifama ati namaa goote yoo namni dhiifama sii godhe rabbillee badii kee dhiifama sii godhaa jechaadha. Maleekaan lamaan sirra jiru tokko keerii kee galmeessiti tokko hameenya kee galmeessiti. Kanaaf ishii hameenya kee galmeessitu sana rabbi isinirraa qabu kan keerii keessan galmeessitu rabbi isinitti haa qabu. Wal jaaladhaa akkaataa itti wal ijaarree qeerroo keenya ijaarree mootummaa kana cinaa dhaabbannee waan barbaannu sana waan abbootiin keenyatti dhuman sana waan dhabnee biyyaa baane sana arganne akka biyya abbaa keenyatti galu rabbi nu haa godhu. Kan manni isinii dhaamaa hiriyoota kee waliin taphadhu haasa'ii kana booda sitti dheeressu ijoolleen keenya obboleeyyan keenya warras keessaa nu dhagaa jirtan waan hunda isin ilmaan qubeeti seenaa of duuba deebi'aatii kitaaba adda addaa keessumaani waan inni irra deebi'ee isinii dhaamu nama seenaa galmeesse tokko keessaa namni waraqaa galmeesse amma shaneen tuttuqtee xiqqoo mataasaa isattuu aarree Dr. Professor Mararaa Guddinaa hangafa keenya abbaa keenya yeroo hedduu wal afaan dhufnee feesbuukaan akkanumatti walirratti itti barreessaa jira kabajaadhaan. Maaliif kitaaba isaatan dubbise malee ani waa'ee oromummaa dabballee na barsiifte yookaan mootummaan na barsiise hin jiru. Akaakayyuun koo seenaa naa dhaabe naa dhaamaa ture. Abbaan koo akkasii abbaa koo waliin ani shiftaa abbaan koo shiftaa ture anis abbaa koo jalan deemaa ture anaa waggaa 6 achi Alamuu Qixxeessaa naa dhaabe Adam Jiloo naa dhaabe 1991. Somaaliyaatti 1997 Jaarraa Abbaa Gadaa fi Waaqoo Guutuu naa dhaabe. Waaqoo Guutuu gaafa inni du'es makiinaa kootiin Oromoo waliin amma dirree xiyyaaraatti geggeessinee nuti biyya deemuu dandeenyu biraa deebine jechaadha. Kanaaf akkuma isaan naa dhaaman sana anis isinii dhaama yaa ijoolle wal ta'a diina isin keessa jiru wal quba qabaadhaa keessumaa ilmaan Arsii fi ilmaan Tuulamaa yoo waliin qabatiin oromumtu sunuu hin jirtu jedhan waan manguddoonni jettu ani hin dhoksu. Namoonni tokko immoo warri as keessa teessanii amma kana jechuun koo nama gandaan walitti dhiiba nama gosaan walitti noo ilmi abbaa irraa dhalate beekuu qaba haadha kanaaf warri amma yoomiitti nu qoodanii jedhanii maanu wal qoodnaa nuyi miti kan wal qoode isaantu bittaa isaaniiti jedhee waggaa 150 sagantaa lafa keewwatanii addaan nu qoqqoodanii wallaalchisanii amma waggaa tokko arganne gabbaanii walitti dubbachuu maaliin rakkoon keenya jechuu amma arganne isaan nun qoodne maanoo nuti waliin qoqqoodne nuti waliin jibbine nuti walirraa bitachuun dadhabachuun dadhabne nuti wal ulfeessuun dadhabne garuu summii nu gidduu awwaalan amma summii sana buqqisaa jirra. Kanaaf nutis warri manguddoonis isinis qeerroonis nuti summii sana isinitti himnaa summiin kana nuti ni buqqisnaa kan nu bira dabarte isin humna qabdanii dhuftanii buqqistanii akkuma amma nuti dhiibnee dhufnee qeerroo irraan geenyee qeerroon cabsitee dhaabni qeerroo bakka bu'u hin jiru jennee nuti facaafnee dhufnee uuu jennee iyyine qeerroon fudhattee abbootii fi haadha ishii waliin waggaa 4 keessatti 5,000tti gabbartee bakkaan geesse. Kuni akka duubatti deebi'u tasuma hin feenu. Kanaan bilisoomna jennee lolle. Amma immoo kanaan gabroomna jennee lollu warra kana qabatee isinin gabroomsa Oromoo fallola jedhu karaa hundaan itti duullee karaa biyya keessaas karaa biyya alaas karaa mootummaatiis karaa feesbuukaa irratti illee jalaa nafnu ani isaan illee warra isaanii warra sirra taa'ee arraba dheeratu jala seeminaa man jiranii of saaxilan kanaaf isinitti dheeressu obboleeyyan kiyya ijoolleen kiyya warra aktiivistoota hamma yoomiitti wal qoodnaa maa ganda Arsiidha Shawaadha Jimmaa Wallaggaa maa jennaa kuni bakka qubsuma keenyaati. Akka nuti wal jibbinu immoo kan nu godhe diina keenyatu summii nu keessatti awwaale
amma ani waanin isinii akaakayyuu isinii ta'u waliin dhufee haasa'uuf summii awwaalame sanan tuttuqee isin keessaa baasaa jiraa jechaadha. Amma isin adda wal baafataa jirtan. Ebelu nama kenni isin reeffata. Reeffa ofii torba garagalchuu jette Oromoon. Du'uusaayyuu amanuu dhiisaniitu. Namni waa si tuttuqu dhufee waa'ee Oromoo kanaan waa'ee sabni keetti dhumate kanaan si tuttuqu waatu keessa jira. Jelaanafiin amma fichisiistutti yookaan si amanee abbaa kiyyatu Amaara haati kiyya Oromoodha yookaan haadha kiyyatu Oromoodha abbaan kiyya Amaara jedhee si amanee wal beekte federaaliidhaan wal jaalattee wal kabajee waliin deemte. Si dhofkatee si keessa taa'ee garuu ammallee summii kaleessa awwaalame sana si keessatti babal'isuudhaaf tasuma nayyamin. Kanaaf jabaadhaa galatoomaa wal beekaa wal gorfadhaa hundumtuu ni taati. Yeroo ishee amma kanaan dura dheeratte hin dheerattu. Qabsoo beeknaa diina keenya qaama dadhabaa beeknaa jabina mootummaa keenya Dr. Abiy qaama jabina isaa beeknaa eenyu achi keessa jira eenyutu humna waraanaa keessa jira eenyutu Oromiyaa keessa jira eenyutu Taakkalee bira jira eenyutu bulchiinsa keessa jira. OPDOs tokkotti wal beekna nuti. Kanaaf haadha sheela bakkuma ishiin deemtetti jala deemnee ciraa jirra kan magaalaas kan baadiyyaas kan feesbuukaas. Kanaaf jabaadhaa naa guddadhaa urgaa dagaagaa horaa baadhaadhaa. Rabbi nama biyya abbaa keessaniitti galee akkanatti qilleensa irratti miti wal keessa yaanee dhiichifnee taphannu nu haa godhu. Asuma irratti baa waan dhaammattoo qabaattee ani kan mana isinitti dhaammadha. Ishi abbaa kiyyaan nu jiraadhaa umrii dheertuu waan feetan nu godhuu mirga qabdan. Waan biraa ijoollee waa poosti godhaa turtee fi koomentii barreessaa turte tun as jalatti naaf dhiifama naa goosisaa jedhaa jiran. Ijoollee sababa meebi sababuma keenyaan xiqqoo waa balleessan dhiifama isin gaafachuu. Ganamallee Jaafaar irratti illee jedheera. Hunda keessan warra otoon dubbanne illee garaatti illee mufattan anattis mufattan muca'oo kanattis mufattan hunda keessan ani karaa kiyya maqaa rabbiitiin afoo lillaahi waanni tokko qulqulluu garaan koo keessa akka fuula kun argitu kan kaleessa asitti dhufee viidiyoo nu eebbisaami. Rabbi gaa'ila keessaniin isin haa ga'u. Rabbi biyya abbaa keessaniitti isin haa ga'u. Rabbi waliin waa galchu. Rabbi humna tokko nuuf haa godhu. Rabbi jaalalaa fi kabajaa nuuf haa kennu. Waan dhabne Rabbi nuuf haa kennu. Rabbi wal nu haa jaalachiisu. Kumaa abbootii keenyaa nama baasee biyya isaa irratti biyya abbaa biyyaa ta'u haa godhu. Hamaa nu keessa jirullee Rabbi nu keessa buqqisu. Nuun immoo jaalalaa fi kabajaa Rabbi nuuf haa kennu. Ani waan biraa isinii nawuu hireen nu mudatte isin hin mudin. Waanni abbootii keenya mudate, waanni har'aanaan na mudate, waanni hiriyaatu akka kootii mudate, isin hin mudatiin nu biratti dhumatee isin Rabbi ifaa fi bilisa guyyaa aduu qabbanaa kan namatti mi'ooftu sana Rabbi isin haa ga'u. Kanuman isinii dhaama. Ani kaniin ani hir'ise Rabbi isin haa eebbisu. Rabbi kan isin yaaddanii miti kan isinii yaadne daran isiniif haa yaadu. Kanuman isinii godha. Hundi keessan uummanni Oromoo dhiiraa dhalaan ijoollee keenya du'aayii godhaa fi kan balleesse ni gorfanna. Yoo qabnes bakka jirrutti qabnee ni tumna ni hiina. Kan nu harkaa baafatu hin jiru. Yoo kan nu harkaa baafatee achi ba'e diina keenya diina immoo waan wal mari'an nu qabnu kan keenya immoo akka fedhe yoo badaa fedhe ta'e yoo hamaa fedhe ta'e bakka jirtanii wal gorfadhaa wal qabadhaa. Waanni tokko yoo uumamte feesbuuk irratti waliin baasiina gabbaati wal beektaniif piroofaayila qabdanii walii bilbilaa waan akkanaa sirrii miti ta'uu qabu. Walaa mari'an nu jedhaa wal mari'adhaa of eeggadhaa qilleensa of hin seensisina. Waanni amma argamte kun waanni amma Abiy harkaa qabu kun waanni amma Shimallis harkaa qabu kun waanni amma Taakkaleen harkaa qabu kun waanni amma Jawaar harkaa qabu asiin ga'an kun akka laayootti dhufne ilmaan Oromoo qeerroon Oromoo isin waan beektani dhaloota qubeeti. Seenaan keenya barreeffamee hin jiru. Kan durii dhiisaati kan waaqoon barreeffamne kan jaarraa abbaa gadaa kan dheengadda warri dheengadda dhume seenaan isaanii bishaan jala yaateeti. Warra nu ajjeesedha seenaa bareedaa godhanii nurratti galmeessanii malee. Kanaaf seenaa abbootii keessanii qoradhaa. Dhiigaan dhufee waan kun waa'ee Oromoo irratti walilleen tuttuqina. Nama sin tuttuqu nama waa'ee Oromoo dubbatu tuqullee hin dhiisina. Jabaadhaa wal qabadhaa. Rabbi irree tokko sinii kenne garaa tokko sinii kenne onnee tokko sinii kenne akkuma nuti hadha jaarraa fi waaqoo fi Taaddasaa Birruutiin dhaadannu
isinis nama boru nuun dhaadatu bantii faa ture Mustafaa faa ture Dr. Angaasaa faa ture jettan dhaadattan rabbi sinaa godhu rakkoon gara fuun nu mudatte sun numarratti haa xumuramtu rabbi isinitti hin dabarsiinin isinin jedhabo. Amiin baabaa kiyya umrii nu dheeradha. Baay'ee sin jaallanna baay'ee sin kabajjina waa hedduu isinirraa baranna nu gorfadha waa isinitti balleessinillee. Galatooma.